Bakka ani maas fakkaatti namni hedduu si jaaladhe si jaaladhe si jaaladhe gisee jedhan boodarra na cufee bakka. Namni si jaalladhe siin jedhe mucaa kaani ustaazaa fi mucaa Gama hundumtuu ol ba'ee si jaaladhe naan jechuu qaba namni na jaalate. Mashee namni si jaalate asuma sitti malee ka keessaa bara jaalaa miti sun, what you mean? Wa dhufee keessa si jaalladhe jedhu sunni is not love. Namni dhufee si jaalladhe siin jedhe sun asirratti baqa kan biraa si jaalate. I don't think so. Like amma ani yoo kana silaalu si galee, boonii ati intala bareedaa, intala shawaati si galee, intala wanni kee bartu niyyuu nama saaba si galee, you so cute, you so like smart girl, like akkas aru kana si galee, you know what I mean? And listen, bareedumni kunillee beektaa yeroo wayii irratti in deema si galee. Wanni asii gadi bareedu kunillee yeroo wayii irratti dullaamaa deema si galee, you know what I mean? Amma kun naasii abbulummaati si galee, you know what I mean? And boonii wanni siin jedhu kunillee, you know what I mean? Sometime is gonna change, right? Guyyaa wayii osuma akkanatti jettu kana si galee, osuma akkanatti muudii akkana taata akkana taata beektaa, gaafa akkana taatu jira si galee, you know what I mean? I'm saying to you si galee, gaafa akkana taate immoo tunuyyuu namni haatti haftaa beektaa si galee. That's fucking right, you know what I mean, bro? Kana maka dhugaa sitti maadhaan si galee, si galee mi. So Kanaaf maal jettaa? Yeroo waan saniif ammoo tunuyyuu you have to be ready right now. Si galee, nama si jaalatu wayii yoo ka dhugaan jiraatu ta'e nama saniin yeroo kennuufii qabdu si galee mi. Dhiiraa fi shamarri baay'ee wayii sana aseem garagara si galee mi. Hin jaaladhus, yeroo sin kennuufis hin barbaadus. Akkanatti hafuu barbaada dur. Akkin barbaadetti hin ta'a. Imagine waggaa 2, waggaa 3 booda. Maaliin ta'a? Waggaa 2 3 booda bar, like maybe ati nama akkana jirtuni amma onnoo laali. Eenyu ni ittiin jimmaa suni zeddoo jimmaa aboo zeddoo jimmaan baalla'u. Shuuf. Maal ta'a? Ma jaarsa bareedaa argattee jaarsa inni gorshee hin gaaf tokko biroo dhaqee zeddoo maarsiista. Listen, gorsa kana ani ijoollee ta'e nan beeka si galee, anama ijoollee itti dhiyaadha waan ta'eef ijoollee miira ijoollee ta'e nan beeka, waxxaatiidha waan ta'eef waa waxxaatiin barbaadu. I know si galee, you know what I mean? Kazaan okay to be thank you so much ምናምን jettee si galee waan hin jedhetti yaaddee she got married now. Amma jaala ajaa'ibaa kana wattaftee jiraataa jirti fiqira. Dadda waltee aboo gadheen gadda. Hamzaa naan jette. Hayi tuubiin naan jette, ani jaalala an keessa roottee bara. Bultii an keessa jaarsa akkam. Jaarsuma akka ani barbaadu rabbi naa yaasaa aboo. Eenyutu akkas hin jedhe? Jeddoo jimmaa. Nagaan jiraataa jirti malaal. TikTok ofiillee bareedi, jireenya ofii halaala jiraataa jirti. Atillee amma. Maamad Huseenii fi Jamaaloo jala deemtu dhiisiti. Yookaan Badriyyaa eenyu kun maqaan isaa? Rameeksi moo warri waa fuutan maksisuufti warri maayikoofi sun ilaalamee dhaha. Amma agartanii warri waa dho'itan mee? Ammaa qabu hin. Warri amma dhahu. Warri amma dhahu dhaheera. Wallaahi bilaa waa dho'ituun dho'iteera isaa. Warra dho'itan. Dhahee warri. Maal jechuu jirta abbee? Uummata keenya kana isaa wallaahi. Uummata uummanni keenya kun bara Oromoo moo saaboo? Oromoon saabii wallaahi billaahi uummata ajaa'ibaati. Kan jechi siigalee himammaati illeen rameeksii fi maalii kana dhiisiiti. Jaala dhugaa jiraatu, dhugaa jiraatu abiibti. Amriid jaarsa qabadhu, heerumi, firraa nagaan jiraadhu. Maal rakkachaati waa'ee kiyya hoo jaarsa? Maa sirran taa'e, ani namarran taa'e wayii eeruma bira darbe. Yaa jechuun yoo jaarsa hin qabaatin maal gochaa akkanatti teettachaa jiran illeen firii waan ta'eef maammeen. Ati fuudhi. Ani mee amma eenyu fuudhare? Maal beekaree ani nama fuudhu? Fageette hin jirtu. Maal si fakkaata yoo amma ani fuudhee laale jedhamu takkaaf illee waan taane? Yoo amalli kee bareeda ta'e hin qaxxalle sii galee. Yoo ammoo ati Amalli kan kee akkuma barbaade taphatte amalli kan kee akkuma barbaade yoo ta'u fuudhituma kalaas. Amala kee jenne kee jedhaa. Amala kiyyaa miti. Ani already ani ani akka nama gaarii siif ta'uun beeka sii galee ana kee jedhaa. Why you think amma yoo wallaalle mee anaaf si amma si amma kam dhugaati qalladaan jiru sii galee mi. What you think, like just torbee hin mafarramna ka faranjiitii wal fuuna ka Oromootiin osoo hin ta'in. Maal ollaa kun ollaala jiraami? Laalli kanaa miti habibti, hin farramnaa. Zeddo'een maqaan kee Booniyyee Muhammad Hussein hin farramta. Anilleen tuwiin hin farramaa. Torbee 2f yookaan ammoo tunuu ji'a 2f wajjin jiraannaa. Gaafa gargar baanu yoo wajjii taane hin farra achumitti qaxxaamura si galee, ji'a 2llee ji'a 4 waggaa 5llee godhan. Yoo ammoo tuniyyuu ka waliin taane taate si galee hin laalla waan ta'eef ammaaf ji'uma 2f si galee ji'a 2 jaarsaa fi jaarsaaf jaartii inni hin farramnu, fiqiranyaa fi qabil jaarsa fiqiranyoota jennee farramna si galee, ilmalleen argannu jidduu kana si galee miti. Ilmalleen argannu, just ji'a 2f wajjumaan jiran akkuma jaarsaaf jaartii mana takka si galee. Zaas amma kuni ka faranjiiti si galee miti. Sana booda yoo moodiin kee si galee like normal normal wanni dhiistee nama nagayaa si galee miti, you know what I mean, jaartii bareeda yeroo angaluu inkibikaabeen nyaanni godhuun akka barbaaddetti si galee, you know what I mean, si galee mere, you know what I mean. Ani kaniin nama tokkotti heerumu haadha mana isaa ta'uuf malee dalagdu isaa ta'uuf miti, okay? Haadha manaa alga bara ciistee alma haadha manaa taatare, what you mean? Nyaata minaamin minaamin kan jettu. Of course, jaartii taatee naaniin we have to jaartii jechuun bar nyaata jechuun bar kun bar kabajaa bar. Ani dalagee fide shi dalagi ishin hin jenne, biyya kanatti amma shamarri illee dalaguu qabdi miti. I'm not saying that, you know what I mean? Just be at home. Ani waan hojii Ani yeroo ati baatu, yeroo ati geettu kanuma kushinaa keessa dhaabbataa oola. Sanii miti ilaal. Maal feetare gabbaatee wil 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 sheekaa fi qeesii bira dhayxee normal naachu feete? No way. No. Maal feete dur? Ani isaatis walqixa baanii, walqixa gallee, walqixa hojjennee, walqixa nyaanne, kalaas. Fagoo ta'u akkasitti. Ani amma maal ambar easy si godhe mana hin galta. Listen, hin bahin sin hin jenne si galee miti. Go whatever you want. Bakka barbaade deemi si galee. Mana hin galta gin nyaanni dalagamuu qaba. Kana jechuun ammoo kophaa kee dalagaa si qarqara illee gaaf garii guyyaa akka Friday kana si qarqara nama shaayii dhaabuu irratti. Waan tokko jira, dhagee. Let me finish, shaayii dhaabuu. Tuwiin Shaayii dhagee. dhaabuu irratti ta'ee buna dhaabuu waan akkanaa kana goobasni qursii qursii amma killee kana dalaguu irratti goobasni si galee waan akkanaa irra dhiise. Guyyaa Friday jechuun gaafa Sunday fa'aa gaafa dalagaan hin jiru si galee miti. Guyyaa kaan garuu si galee mana teettee nyaata dalaguu ijoollee teenna kee godhu lana garuu ijoollee argatu lakka. Amma kuni fuusha anaaf si walii galaan jiru bakka. Ani sitti hima. Fakkeenyaaf ati ka ganamaan kaatee hojii deemtu yoo ta'e, ganamaan kee dalagee si nyaachisee hojii si gaggeessa. Garuu yeroo achi deebitu immoo irbaata situ nu qopheessa jechuudha. Ani ganama ni hojjedha. Ati hojii deemtu. Habibti, how are you? Wanni akkasiin jiru obboleetti. Okay, haala biyya kanaatiin jiraannaa? Yaa. Haala biyya kanaatti yoo jiraanne tableii baafnaa, tableii Monday or si'ii yookaan immoo tunni Tuesday ana oodda immoo tuniyyuu, thank you so much habibti, oodda immoo tuniyyuu Friday yoo ta'e Monday yoo qosee jedhe misoo yookaan dalagaa yookaan immoo tuniyyuu gaaf garii muulii sadii ni jira, garuu seera shari'aatiin seera aadaa Oromootiin ati Shari'aan ishiin qofti haa dalagdu, ishiin qofti kushinaa keessaa dhaabbattu kan jiru jira. Shari'aan bara akkas hin jenne. Wal qarqaaruun akkuma jiru ta'ee, garuu ammoo tuniyyuu nyaata jaarsa keetii qopheessuun ijoollee anka bakka bu'u waan keeti dhiirti immoo gabbaatee falaxullee maan taane dalaydee fiduudha malee shamarri si jammar yoo dalayde normal no, garuu shamaraan deemii ala bayiitii dalagii fidii wanni jedhame hin jiru si galee isii manuma ijoollee guddisuu. Kan ammaan iyyuu nyaata nyaata naan jette gaafa mana tokko keessa galu akkana jechuudha. Anamma kasin jedha kanaan farramtee walii taana waliin taanu. Ani nyaata dalaguu, ani nyaata hin dalaguu, delivery nu xalabi yoo akkas ta'e okay. Dalaguun beektu. Si barri Ni dalagaa delivery garuu ani hojjechuu hin danda'u bakka amma yeroo. Mee maal dalaguu beekta? Maal dalaguu beekta? Piizaa dalaguu beektaa takka. Mee maal dalaguu beektaa itti hime? Ani nyaata hunda ni dalagaa. Nyaata beektu keessa tokko irratti himi. Ilaa waa tokko wanni beekamu. Biddeen an dhaabil. Biddeen an dhaabate dhaabdeen naaniin ani hin fuudhu ilmee kiyya guutuu akkuma ta'a maal goota? Na qabsiista? Biddeen dhaaba, biddeen ni dhaaba jee. Ni kwaan tun biddeen an dhaabu dhaabdeen naan ni alaa gaba. Kinoo challenge godhi viidiyoo waraabiitii gadhiisi anama ganama namni already know me already mama chaa godhee saa bosi galee xabitti godhee saa tu. Walaa xuula laa kulli haala nabiibti si galee nyaata an godhe nyaattee naan guyyaa sadii afuritti hin beeletu si galee. Live irra keenyatu Harka amma already afurii waan nama biiru harka amma harka harka kee marqee na wayi maal jettammati? Waan hundayyuu ishii hojii keenya nu faayinaala live irra teenye tolchina. Haa? Live irratti tolchina biddeenas. Hayyee hin tolchina kennan qabu si galee miti. Ati maal garuu maal sodaatta yoo muudii sanii wal wallaalle maal si fakkaata dhaare? Yoo walii taanii siifillee anaafillee aarifa suni. Atillee jaasa nagaa argatta anillee immoo walii gad deemuu dhiisee booniyyee shawaa tana fuudhee gadaanii gara baalee maal ittaati? Rakkoon qabu barinni garuu ani bakka nyaataa kanatti akka kushinaa keessa dhaabbachuun jaalladha. Algaa baratte isaan hima. Algaa baratte. Kushinaan feetu maal feetu duuba? Eessi jaarsa kamitti yeroo barbaadda? Waan akkamitti baratta? Ani wanni barbaadu wal qixa dalaguu qabnaa kazzaan baqa wanni hundi wal qixa. Malee ati anaa fi kana dinnicha Akkamitti wal qixa? Dhiiraa fi wal qixa miti. Maal wal qixa? Dinnicha zayitii barbaree shunkurtii bittee kushinaa keessa naa gootee dalagi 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 ni nyaadha dalagi ni nyaadha shuu haza. Ani hojjettuu kan keeti miti. Ishii maaliif si fuudha reeni yoo kan nyaata kan dalage? Ani nyaataaf dalaguudhaaf kan na fuutu taanaan na ta'a. Okay, maaliif maal dhufta? Maaliif dhufta ree? Guys, wait, ilil. Ani yoo nyaataaf kan na fuutu taanaan na haafuun barbaadu. Nyaata kan kee aluma xalbadhu jiraadha. Hundatti ilaali. Lesilis waa wayii si taamu nyaataa bitonni guddaan bara. Shamarii takka. Gize heerumtee jette ijoollee isaanii guddisuu irratti akkaataa guddina mana keessaa barsiisuu irratti nyaata ijoollee tanaa dalaguu irratti Sigalee miti. Jaarsi gize alaa galee nyaata qopheessitee kennuu irratti kun gahee ishiiti sigalee miti. Dhiirti ammoo waan isiin gootu san sigalee miti. Alaa nyaachuu dhiisuu sigalee qoteellee maan taane falaxeellee maan taane dhakaa cabseellee maan taane waan nyaatamuu qabu jechuun dirqama fidee galuu sigalee miti. Kanammoo bilcheessuun ati waan biraan daree mana teessee ijoollee guddistee nyaataa bar what you mean? Ati Nyaata bar dalagtuu hin jedhamu kun sigalee miti. Kuni tola ooluu jedha jaarsa ofiitiif. Yeroo hunda nyaata bara ji'atti guyyaa takka nyaata sitti fakkaate. Haga ganama galgala guyyaa yeroo hunda nyaata bara. Andee. Ahaa, intalli du'e yeroo hin darreeti, intalli jechuun dalaguun fedha jechuudha. Torbanitti yookaan guyyaa takka yookaan guyyaa lama yoo waliin dalagne bakka ishee. Hayyee hayyee rakkoon qabu. Ani shiitii godhadhee jalaan wannoo godhadhee ishii dalagaa. Waxiillee ishii dhagaa buddeellee ishii dhahaa. Ati gabbayyiitii normaal onaa jedhaa ganda keessa deemaa. Kaan xabbasaa kaan maal godhaa dalaydee fidda. Taa akkasitti. Ani ijoollee shuruu tapsiise. Shuruu shuruu. Haati eessa deemtee? Ganama Beebii dhanteen akkas guddisan akkas akkas feetaa? Ganama ciree siif ni qopheessa jedhe. Waaree booda yeroo dhuftu ati yoon inni isaa qopheessee si eege ati mana mana qulqulleessitee kutaa keenya tottolchitee kazaan yeroo inni irbaata ni gaa irbaata qopheessitee nu nyaachistee nu rakkisa qabde jechuudha. Ani immoo ganama haga guyyaa Tirfi algama irratti hojii ishii kennu yoo sirreessaa? Tirfii sanii amma hojii sanumaayyuu. Algama kana iyyuu ana sirreessaa yoo dhaqqa. Algaa ana sirreessaa lakka. Mana tolchita jedhe malee algaa sirreessi jedhe mana tottolchi jedhe. Kana faranjiinuu waan akkana kan naasune sii gala. Faranjiinuu sii galee jaarsaan qabatti. Ati hojjettuu manaati ani dalagaalaati isaa si dhumate. Ani jaarsan kabaju. Ani si kabaju kiyya miti kaniin ganama ribarraa ka'ee kaniin nyaata kan keessatti qopheesse si kenna. Ishee akkam ta'e taate akkam ta'e haa hojii galee ani mallee mana galee mana nyaata dalagaa. Lakkaa dhugatti saaboo dhugatti isheetichi maraate saaboo. Ana manatti hafu kammaa kontiraas hin jedhe sun iyyuu tabiraa barbaadadha abbo. Maraa deemaa isaa osoo hin fudhin iyyuu karoora osoo kan baasu ni maraan ni saaboo. Kanaan deemnaan ni ta'a. Kana ta'uu isa iyyuu jechuudha. Wanni siif galu. Warraa gaafii si gaafadha. Jaarsa akkam si ta'uu feeta? Jaarsa akkam si ta'uu feeta? Guyyaa guyyaa gizee manatti wal galchu jechuudha. Anaa fi daa'imman keenya nu baattee yoo barbaanne nu baadhisiin jenna. Qaxxee nama ibsan ammoo waan an jedhan qaxxaamsaa boo. Waan asin jira qaxxaamsii galee. Amma moo? Waan yoo si qaxxeera si galee ni. Right? Waan na qaxxaa'uudha. Taap taap naaf godha. Taap taapidhaan qofanii ni yoo. Wallaahi billaahi likki si galchi. Achi qasan maati? Taap taapidhaan qofa. Qophiin godhamee guys. Qophiin godhaa billaahi alaikum. Qophiin bicha barbaadamma. Qophiin billaahi alaikum. Listen. Mee jaarsa akkamii feetaati? Jaarsa akkamii feeta? Jaarsa akkamii feeta si fakkaate? Natti anumatti maal jaarsa akkamii feeta? Guys taap taap godhaa. Taap taap nu wiina tana 2000 taap taap jechuun easy guys. Jaarsa akkamii feeta natti hime? Mee guys taap taapii qophiin kuma tagalcha billaahi alaikum. Akkaawuntii kidhaameera waan ta'eef. Booni. Jaarsa akkamii feeta? Jaarsa akkam si ta'uu feeta? Kan na wajjin nyaatallee dalagu jechuudha. Okay. Gizee gadi ba'ullee kan na fudhatee ba'u. Ashi. Wallaahi ani jaarsa kan koo bakka walga'iillee yoo deeme ani biraa nafu kana beeku. Hojii waan dalagdaa qabbaate? Sirriitti jaaladha gadi ba'ee hojii dalagu ani. Hojii akkam dalagda? Manuma taa'uun na jibbisiisa. Obboleettii ofii shawwiriin jedhamati. Anama akka asiin jedheen si ta'a akka asiin jedhee wal fuunu. Kontiraata. Rakkeen nan qabu biyya jirtutti illee dalaga sun. Hondoo bichaa barreessuudha. Chaappaa bichaa dhowre ishee galee. Ati nyaata keetiif iyyuu ani si hin danda'u. Ati nyaatuma faarsaa oolta. Yoo dhugaatte yoo akkasii saayiboo maaliif isheeticha gadhiiste jedhaan. Yoo bakka marayyuu ka fuudhanii ishiin deemanii nyaata yoo mana dalaganii si qallabanii ati maal isheeticha gadhiiste ree? Ishee bayaan immoo. Isheeticha nyaata dalaga siin jedhanii inni karma shunkurtii itti muranuun beeku ustaazanii. Haa si mul'ise. Haa? Si mul'ise sanillee. Maal jedhu? Sanillee si mul'ise akka shunkurtiin jedhallee. Nyaata dalaguun dirqama dirqama. Saa amma mee ishee guys guys mee maal itti namni saaba. Amma takkanaa tana fuudhee jaartii jaartii jedhee hojii irra famoo maal jedhee hojii jiraadha guys. Mee akkam goona nama saaba. Oromoo tana garuu bakka badha nama saabo. Ara guys come on. Wallaahi. Mana arrabsitu ijoollee maal taatan? Situ balleesseedhaan nyaata dalaguuf ture mana jechuun baru. Indee yoon hin dalaguu baadde yoon dalaguu hin jedhu No, dhugaa dubbachuuf karoora fuudhaan qabdu. Miti? Ifaaya heerumaan qabdu. Karoora heerumaan qabdu miti? Hin qabu garuu yaa'u yoo namni yoo namni yoon hin heerumu immoo barbaadini kanneen amma jedhe kana nama guututti hin heeruma malee hin heeruma. Qiyaamatti agartu akkasii. Haafu. Haafu kaa. Akkuma takkaan as rafuu beekta akka uummata uummata garajii warra boosanii fa'aa uummata maqaa dha'uun hin ta'u ree. Hin boo'u. Waan garii maqaa dha'an uummata uummata hin jiru warra asii warra biyyoonoo jiru warra asirratti akkas ta'uu feetaa dhuba kee. Ani nama boo'u hin argine garuu ani akka nama tokkotu ta'uu hin barbaadu akkuma kiyyaatti ta'uu barbaada malee. Akka Oromoon tun duuba irra saaba wallaahu billaahi. Bataam duuba jirra saaba osii galee. Obboleetti. Waa baay'een duuba obboleetti.